kunoo dhufte. Uff bareeddu ko. Har'a moo kamti sirraa bareedee jira sanuu. Dumbushee ko saree ko har'a akkas jaaladhu sittaniif. Iyya sittaniif. Isheenis akkuma dhufteen ariifattee. Maaliif har'ammoo maaliif mudbitee na barbaadde? Ani saasaa dheeressuun barbaanne. Firii koo ani baay'ee jedhee osoo hin xumuriin bilbilli ishee iyyite. Uff maali ijoollee anu har'uma kutadhee dubbachuuf jennaan seexanii dhuftee na gidduu galti. Kennaa koo amma deemuun qaba. Abbaan koo dhufee mana jira nagaan ture. Naan jette fiigdee deemte maaliif akkan ishee barbaadillee nan gaafan. Har'as hin taane jechuudha dubbi. Uff kan koo kun yoom furmaata argataa laata? Maali yaa Waaqayyo maaliif qormaata hanga kanatti? Bareedaa koo waan ta'e sitti mooroo naan jettu sagaleen ishee gurra koon seenee onnee koo rafee kaasu natti dhaga'a. Garuu maalan godha? Jechi ishees anis yaada qofa taanee hafa. Firii koo guyyaan akkana naan jettu dhufaa laata? Moo osoon jaalala koo siif hin ibsiin mooraa kana abbaan kee na ari'aa laata? Hin beeku. Hundumaa Waaqatu beeka. Kana waloo dhugaa keerrantamni tadhiima shawaadee kokaa kan garaan siifna godhu keessatti argeessisiima. Yuko armiko hayuko si caala hundumaa. Abbaa koo maal taate? Homaan taane mucaa koo maalan ta'e? Abbaa bu'aa jirta. Lakki boonya mucaa koo maaltu na boojisa? Abbaa koo osoo argu na sobda? Lakki boo'ee miti bookeetti jana seenii malee dhugaa boonye. Abbaan on sobiin harmee adda buusamti. Erga narratti bartee maalan godha? Sooree koo yaade. Kanaan dura waa'ee ishee yaaddee akkam boonyu walii galreetti irree miti? Isa maayyee garuu jaalladhee miti ija dura na deemti maalan godha? Abbaa ati yoo boossu arguun barbaadu ani waan harmee koo yaadne sitti fakkaata? Lakki mucaa koo ati akkam boonye? Har'aan boodan boo kun waan is waadaan siif gala. Dhugaa abbaa waadaa naaf galta? Eeyyeen waadaa siif galeera garuu atis waadaa tokko naaf gali. Imaanaa haati keenyatti kennite deemte akka hin nyaanneef na gargaari. Abbaa maalidhaa wanta barbaadde yoo ta'e waadaa siif gala. Ishoo mucaa koo guddadhu. Amma barumsa kee xumurtee eebbifamtutti waan hin taane keessaa akkana jalaan seenna daraage. Naan galle abbaa. Atoo silaa ijoolleedhaa waanan jedhee dubbadhu wallaalee. Adaraa kee waan jaalala jedhamu kana keessaa akkan seenu. Ila inni qaayyoo kee irraa si kuffisa guddina si dhoowwa. Inni darbee hin qabu gaafa barumsa kee xumurte hinuma dhaqqabda. Adaraa kee mucaa koo adaraa kee. Tole abbaa koo isatti seenu akkuma ati jetteen godha. Akka kanatti on siidhe malee wanti gurbattiin kun gochaa jirtu kun tokkollee naan taane. Abbaa koo ifa manaaf godhe sana gochuu hin danda'u. Osoo hin beekin amma jaalala keenyatti kufeera. Isa dhabuurra of dhabuu na wayya. Kennaa koo har'a oduu ija keetiin argin baatee deemtee hoo si yaade. Uff firii koo har'a moo osoo sin argin hin bahee deemee guyyaan kun akkamitti naaf dhiyaa laatu? Kee bilbiluu filaata? Bilbilee immoo maal jedhaa? Maal ta'a firii koo kaleessa maaf na barbaaddee naan jettee osoo naaf bilbiltee na gaafatte. Osoo jaalala kootti himin odoo mooraa kana bahee deemee maaliin godhaa? Kee bilbileetti mulaata? Callisee bilbilee fi nagaa gaafadhu laata? Uff na gargaari ati yaa Waaqayyo. Abbaa koo ifa manaaf godhe waadaa kee eeguu hin danda'u. Kennaa koo maal ta'uuf naaf bilbilte? Lakki hin bilbilu. Bilbileenii maaliin jedhaan natti haafu. Firii koo? Uff ani immoo shiidha see gammaduun koo.
Abjuun bara beelaa biddeen jetti kan jedhan edaa dhugaadhuma. Garaan jaalatee eeyyamaan alaa bulaa. Goronta kee haala tokko nanti sagirree gamarraa nan oola. Kennaa koo har'a wanti dhufe haa dhufu malee akkas jaaladhus ta'e. Kana caalaa jaalala keetiin kophaa koo gubachuu qabu. Maal ta'a isa yoo abbaan koo dhufin odoo dhufte. Siyaamee wal fuudhanii gala garaan koo na diidee sumayya daabula. Garaan koo na diidee sumayya daabula. Magaalee kiyyaa maal wayyaa qorichi jaalala. Hirriba dhabee maal wayyaa sumaane gaabula. Magaalee sumaane gaabula. Siyaamee wal fuudhanii gala garaan koo na diidee. Nagaa keetii firuuku. Maal nagumaa moo aduu keessa dhaabbattee hoo? Nagaa kootis nagaan qabus. Maal taate firuuku? Maal rakkoo jira? Rakkoon hin jiru si eegan jiru. Maali na barbaadde moo? Eenyu si barbaade ni kennaa koo? Kennaa koo naan jetteen? Eenyu kennaa koo hin jedhe waan teessitti moo? Tole nutti himi firuuku. Maalidha? Baay'een si jaaladheera sitti dubbachuun sodaadhee malee kennaa koo. Dhugaa? Akkuma si jaaladhootis na jaalattaa? Atis na jaalatta anis baay'ee si jaaladha. Iyyeen talaa? Okkoo kennaa koo. Kam immoo kennaan hin ta'a? Eenyu abbaa koo hin jedhe eenyutu kennaa koo jedhe. Abbaa jetteedha. Eeyyeen abbaa koo hin jedhe. Naan dulloome kaan talatu. Ka'e amma manatti gali. Galiin sin jedhee. Maaltu na dhiphisee na kana hun? Afachuu mana kootiin ishii baasa gurbattii kan. Bakka itti ishii wal argitu na arga. Arfaasaa ji'a gannaa walaaseew karattoona deemanii walootaa kukkulfaa wal miidhanii walaaseew asantiiran jedhanii walaaseew. Lubbuu koo guyyaa yeroo mana jiru bakka dheessi ilaaleen eebuu jaalala kee ba'a. Yeroon hiriyoota koo bira deemus haasaa isaaniitti qabameen xiqqoo ishee yaaddoo irraa bilisa ba'a. Garuu firuu koo halkan akkam abbaa koon siif ta'a. Osoon waa'ee kee yaaduu lafti baree simbirri wacca. Osoon hin ciisin, osoon hin dhiisin halkan yeroon ishee ga'ee guyyaan dabaree ishee wal jijjiirti. Yaashungee koo reedaa boogattu yaashungee koo garaan jalliteeba yaashungee koo yennaan ajjoogattu yaashungee koo garaa tansiyeega yaashungee koo goggogee baallisa yaashungee koo maalii mana jaarta yaashungee koo dallanuu baay'iste yaashungee. Nagaa bultanii abbaa firii. Firritti si haa godhu. Nan nageenye. Lafaa ka'ee simachuun dideere? Lakka akkas hin jenne cal jennaan hin jedhe malee abbaa firii. Akkami amma mana barbaadachaa jirta moo? Ji'a miillanaa kana qofa qabdaa beeki. Booda obbo Jaarraan manaa dhabaase jettee kanaa soofni sitti meera. Rakkoon qabu barbaadachaa dhuman jira. Kanan jedhu qarshii kan ji'a miillanaa baankii irratti isiniif galchu moo fidee dhufu? Firuu koo maal taatee eessa jirta? Maaloo gadi ba'ee meeja kee argeen deema? Afachu qarshii koo naaf kennuu barbaadde moo mana koo bitachuu barbaaddeeti? Ijaan maal qiqqilpheessan attaasayi? Tole galgaluma isiniif deebifa. Wayyoo salphina kana. Galgalli kee abadu hin jedhu ani ganamaa namaa na dubbisuufi. Abbaa kootti ciree nyaadhu. Ganamaan na nyaachise bee nyaadhee miti? Eessa nyaattee abbaa koo? Moojikeeti. Kennaa koo odoo si argin deemtee moo mana jirta? Intala ofiin dheeffadhee nyaadha moo hin dhufta akkami? Tole abbaa dhufu. Kennaa koo baay'ee si yaade si arguun barbaade. Si
Si ergi si ammachuun barbaade. Garuu hin taane hoo si erge si namadha. Waan si ammadhes deemee si arguun danda'a. Kennaa koo si yaaduun koo si barbaaduun koo haaraa natti hin taane. Sababbiin isaa erga si yaaduu jalqabe ji'oota 7 dabarseera. Garuu amma hin dandeenye baay'een si jaalladha. Si naammatamuu nabu. Kennaa koo yeroo dheeraa si wajjin taayaasaa jedhee sababaan barbaade dhabe. Kennaa koo maal qabaa akkuma si jaalladhu duraatis na jaalatte. Kana wallo duka kiran tamne tajima shawade ko ka gangaran sipna go duka estar ke sima kana wallo duka kiran tamne tajima shawade ko ka gangaran sipna go duka estar ke sima Nagawalte? Seni. Tole. Sinjeeqee garuu ifamu. Maal jechuudha? Nan jeeqne hin dhiphatin rakkoon qabu. Tole. Shaayii si danfisu? Lakkin barbaachisu. Wanti na qayyabachiista jedheen dhufee yeroo qabaatte. Rakkoon qabu sirriitti malee kamtu si dhibee fidi. Kan na dhibe akka ati na jaalattu fi hin jaalanne adda baafachuu dadhabu kooti. Isa qofaadha kennaa koo. Ammoo firuu koo keessi koo akka na jaalattu natti himaa jira. Maaliif akkan sodaadhe hin beeku malee. Maaloo kennaa koo iji jaalalaatiin na ilaalte maaliif garaan alaas ta'e maaloo yoo naaf hubatte dirqama dubbachuun qabaayi. Firuu fidi ka. Oko kennaa koo maal? Tole kennoo isa kana. Kennaa koo. Oko. Firii intalleessa dhaqxee? Firii Wayyoo har'as moo? gurbaa firii argite.